Dhuftee kottu. Maal Giiftii waan nan gubadhe, nan gubadhe, nan gubadhe. Maal immoo rakkoon? Maal sitti malee eenyutti ni madda silas nan gubadhe obboleessa Yeroo hundumaa si koo. dhaga'uuf qophiidha. Maal akka taate qofa natti himadhu. Maal akka Galgalas machaa'ee dhufa. Mucaa sana ati hunuma bobaate mucaa kana biraa akkuma sii wayyaan Nan gubadhe, nan gubadhe isaa fedhe. Umriin kun gabaabbata. Ilaa xobbeetti hin ciraale. Maal kee maal qe'een kun gubate ati akkamitti jiraatta? Maal isa iyyuu isa si dhibeessiif machaa'ee dhufe dhoqqee keessa sana galatuun dhufee miiccaafate. Kaalii isaa moo beekta silaa? Obboleessa moo diinaan ni qomee mucaan kun obboleessa moo Maalitti diinaan? beeka eenyutti akka na Dhiirri keessa maramarameera gara obboleessa keera. Maa obboleessi ma godhan? Nan gubadhe haadha dhatee isa dhatee qususuun hin beeku. Haadhatu isa gorsa, haadhatu isa jiraachisa. Dhaggee keen gubadha. Congaarran na qabu himsama keetta. Maal ilaa kunoo? Ilaa kan na hubatu si si madeen sitti bachuuf hima. Akkasuma maalin si godha humna hin qabu silaa ofirraa baasee ni achi gadi ergaati. Nan gubadhe maal akka kanatti maal garaachi koo jira? Maal koo jira? Amma maal si godhe dhedha dhedha maal si godhe? Dhufe. Iyya sagalee isaa beekta silaa akka gola dhaga'ama. Rafeera sa'aatii naaf ta'eera rafe. Anoo bakka har'a bakkee ma bula seeni cuccufadhee rafe. Wayyoo bakka isa du'e dheeni akkaataa itti na eegee. Hin fidani si yaadne. Maal reebu otoo reeban immoo gaarii miti raayyuu hin cita'u. Inni dhufe. Gaafa inni iyyaa sii dhufu giiftii koo ani riba akkamii keessa abjuu akkamii keessa utaalee na kaase. Maal ajjeestu ati? Maal otoo cubbuu miti ta'e anoo nan ajjeesa. Otoo malee dhaafaan jirtu maal nan. Cubbuun qamaa si fixe dhaabii matti wayyaa Maal kunuun argitu? Kunuun argitu? Maaf immoo si goonni maal fuusistu ati? Maal fuusistu? Fuudhaadha mana aaree boorreebdee wala ajjeestaa baatu. Ijoollummaatti maal congaaraa si bobeessisi? Maaltu teeruma kanatti nama jedhanii taasa'u? Maaltu teeruma Maal nama boboodni akka ishee tokko hin dhibduuti barbaadiiti haa fuudhu fuudhe dhimee gorsa kana immoo kenni. Akkas jedhu immoo Gosa laata? dhagee. Akkasuma akkasii wayya malee maali maali inuma duuma dhumtee hoo. Maa maa jira ko jira anoo anuu dandeenye maaltu teerumaati maa isa dhiisi mee maa isaa laasayini. Noo dhugaa nama baay'ee mana gaddisiiste noo an otoo ani ta'e immoo jechuudha. Jilba isaa cabsee mee lafa isa ciibsee achitti biddeessa nyaachaa daakuu nyaachaa jirta. Achumatti seette miti akkas godhu laata kee. Ani immoo yaadi kun gaarii natti fakkaata. Akkas godhu laata kee. Kanaafuu Siini. Maal Akka wayyaan kun natti bareedee jiru. Baay'ee. Faa waan hin jiran. Iddoon deemu wayiin qaba. Akkuma dhugaatii kee. Waa'ee isa kana isaa dhiisiiti amma. Kan uffadhu moo kan uffadhu? Mutumta barbaadde fadhu maaltu na gashe? Kun xuraa'eera wayiidhaani. Moo Dhugaa moo dhiigadee micireen kan? kun moo? Maala xurii fakkaata horiin noo? Dhugaa moo miicca dhugaa? maali? Amma kun xuraa'eera. Kunis xuriidha. Hundi isaa xuriidha. Kanaafuu miiccatee na eeguu qabda laa babbareechite. Isheen akka si jaalladha beektanii? Baay'ee tokko si jaalladha. Beektanii anaaf si gidduu jaalala jira. Dhugaa baay'ee si jaalladha. Isheen si. Nagaan wayyoo! Nan gubadhee mucaa kana na gaddisi. Waan hundi bitee hunda isaa beektanii? Kaalsiin immoo suuqatti nammeera laa. Akka Maal jirutti hundi isaa. duruma yoo taa'u kan kee. Kanaafuu hunda isaa miici babbareechine eegiisiin jedhe mataan kee kun immoo baay'ee natti tolaara har'a. Babbareechi lafa waan godhii mana eeglaa hunda isaa. Ati ergasii booddee immoo fudhadheen dhufa mucaa tokko na duukaa jira har'a keessummaa jira. Manni kun jechuudha dhugaa rabbiitiin nama mini kan irra deemu lafa bakka ilbiisumti wayii qubatte illee fakkaachuu hin qabu. Bareede maayikirooskooppii illee ilaalame xuriin xixiqqoo tokko irratti argamu. Godhin seega. Deemu deemu kuttati. Babbareecheedha. Keessumaa dhufa? Ee keessum. Sineega. Keessumaa kun nama akkamii beektaa? Nama laa baay'ee ma bareeddi mucaan laa baay'ee ma bareeddi. Jaalallee keedha. Kanaafuu manni kun moosha caalaa bareedu qaba. Aduftu aduftu. Baay'ee mammoo dhugaa ilaa bakka fu'aama gooteedha laa kan itti deemu. Moosii danda'ama ta'e maa jira. Ittuu farsoo natti hin deemu natti tola. Siini. Kan isin jedhu dhugaa torban darbe immoo mucaa tokko wajjin si argee ture. Bakkeettoo si argeen ture. Eessatti na argite? Na? Eessatti na Naannoo argite? farmalaatti sin argine? Fayyaa makeettoo deemtu? Fayyaa makeettoo deemtu? Maal ta'e ba'aan baadhee ta'a moo? Waggaa shanitti baadhee siin jedhe waggaa shanitti baadhee si guddise. Anoo gara damee wayii si baadhee. Daqiiqaa shan namaa sura dabdaa taasisan qabadheera. Callisii ta'a. Fayyaa keettoo deemtu moo? Mucichi nama akkamiidhaan siin jedhan waa'ee isaan si gaafachaa jiran sana waa to'atti rarraa deemta akkuma namni takkaam akka dhiirri sana jedhee godhatu. Maaltu kayaasee kayaasee maaltu si gashiisi? Na baadhu na baadhu si jechaara. Jaalalan isheef qabu waggaa shan hin baadhee guddiseen argiteettan ijoollummaa isheetti kan albaatii irraa miicee ana furrii irraa baasee kan Maaloo an mafaallaa isaa akka akkasii gochaa hin jira kan immoo quxusuun kee. Kunoo daqiiqaa shan na baachuu dadhabaa. Maal an mataa irratti si baadhee maal koo waggaa baay'ee. Arrabni ishee immoo jechuudha. Takkaama mana keessa maan taa'adha afaan keessa hin taa'u arrabni ishee bakkee mara akka rutti. Koo keessa mana keessa jiru Kayi. Ee narraa kayi. Sirraa ga'u. Ee. To'annoo rakkoo hin qabu. Mana sirra sii wayyu. Manni kun fo'aa mana eeguu qabala. Keessumaa dhufu sitti bareedanii baay'ee mammoo sin jaalladhanii. Sitti bareedeera moo laa akkasitti sirraa bareeda laase. Jaakeetti kana immoo baasii kadha. Kan keedha moo maaltu si gashe? Ana bitani? Birriiwwan bitani? Naa baasi yookiin amma naa baasi. Naga dhiisa kun miiccu moo? Miiccu jaalatee miti. Kaasinti tokko laa kaasinti foolii qabu mana kana keessatti argamee naan immoo wayyoo wayyoo sii dhume laa. Nufta miti? Jaaladha immoo. Anu baay'een si jaalladha. Wayyoo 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 jiraachuu jireenya keessa jirtu maal goota kana kunoo kunoo ibidda dhaabnu kunoo dhukkumaan cinaachaa fi garaachaa sitti ta'e. Kamtu hojjedhu taanaa sareedha. Yoo wanti si yaaddee si yaaddee ammatti garuu mana mana deebee taanaa si naqxee. Congaaraa qabda ammatti. Maal maalin nafe maalin nafe dhiigi koo yeroo dhiyootti mataatti ol na yaabe nan ajjees taanaa immoo. Amma inni shakka qoricha sammuu fudhadhu malee tola kanaan gadhiistee wayyaa gadhiistee fiiguu keenya argama. Akkuma dhiiga koo dhaabee dhiiga isaan kan tarsu taanaa na harka. Wayyoo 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 isa ta'uu irra nama ta'uu iyyuu. Isa miti. Kaleessa mana barumsaatti dhageessee taate. Sitti odeessiteetti boontu. Maal? Wayyoo mana barumsaatti waan ta'e hin dhageenye. Maaltu ta'e? Caalaaf galaana boontu irratti horreeffaa oolan. Dhugaa itti moo? Achoo Hin dhageenye moo? warri fani Baas manni barumsaa bixiin kee. kan caalaa miti moo isheen? Maal eessaa isheen osoo duukaa fi naannoo ta'e. Ani mucicha shakkan ture isaan shakkan ture dura. Walajjeessan otoo walajjeessan iyyuu sababa isheetti. Sakaleessaa dhabde garuu asitti diraamaa argaa jirtayyuu malee ta'u Maal inni achiin caala. Inni achiin caala. Maal anu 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 mana hidhaa keessan jira akkamittiin deemee saba kee ilaalaa? Dhageessa to'a sa'a sa'aan tokko dhageessa. Atumti atumti fiddi kottu natti himi malee. Isin jira Baguma na jiraatte atumti. Dhugaa silaa na darbee olee miti. Isa miti kaa. Mana barumsaa irra marfan isaanii ari'amanii kunoo ijoolleen barumsa hin barannu jaaru. Hin ari'amanii hundi isaanii. Koo wal fixanii Hin achi. ta'in. Maal duroo isaanii ilaalla amma eenyuun laallaga? Ana isheen na dhibi malee. Nutti haftee ittiin naafsi. Maaloo durbumti barana maal maaluma godhu? Dhiisni hin dubbadhu. Agartee ilaalmi dubbicha laala. Dubbii kana keessa obboleettii koo lama obboleettii koo qofa lama ta'anii kana keessa jiran. Sanumoo akka nuti bal'atu argaa fardaa asitti gulufsiisuu akkas gulufsiisuu hin dandeessa yoo barbaade. Naafati immoo barbaadne sana obboleettii koof dhiisnee as iddoo kanatti jechuudha. Gamoo +3 ijaaruu dandeenya miti dha. Kanaaf wanti hundumtuu jira ati qofti jira jechuudha malee kana booddee wanti biraan jiru lafi jira manni jira wanti dhibe tokko iyyuu hin jiru. Ilaalmi boqqolloo sana immoo argaa jirtaa? Ganaa miidiyaan dhufee daawwata Idriisa bara kanaa waamee qochisiisee fi jira. Idriisa bara kanaanitu walitti waamne qochisiise. Amma boqqolloon kun amma 1000 hin taane biqilaan kun 1000 nama tokko dhufee dhaabe. 1000 tokko namni tokko tokko dhufee dhaabee galee namni safara kanaa 1000 wayiidha. Nama 200 qofa tafe malee hundi saalaa guutuu. Amma kana keessa maal yaadaa beektaa? Gara fuulduraatti waan itti jiraannu raafuu keessa facaasuu keessa deemtee yaada. Maasitti fakkaata? Xiqqoo maalidha ija keetti xiqqaata malee kun ija miidiyaadhaan ija uummataan kun baay'eedha. Eenyutu nama amma kana fuulduraa qaba? Inni kaan ababaa mana fuulduraa dhaabbatanii nu garuu waan ija qabu waan isa nyaatamu mana kana fuuldura dhaabata. Harreedha amma boqqolloo nyaadhaa naan jedhin malee kun ofitti galaa akkasitti si facaaseera. Si qofaa miti mana koo ijoollee keenyaaf na yaada. Kanaaf waan tokkotti hin dhiphatin. Wanti hundumtuu immoo argate dhuftee booddee immoo. Fiditti. Maaloo mucaa kana kaalsiisaa maaliin godha? Ajaa kaalsiisaa fedhee akkatti jiraadhu qaba. Ajaa kaalsiisaa. Uyyuu caammaan isaa akka inni itti ajaa'u. Ixaana dirree dawaa lafa fichisiisuu qaba ajaa isaa fedhee. Dhagaa jirtanii? Mucaa xiqqoo tokko mana kanatti galaa obboleettiin koo masa guddisuuf jettee ilaa ganamaa galgala gudii argaa jirti. Kaalsii isaa irratti fakkaata mucaa jalaa ba'u xureessaa. As jirti yoom dhuftanii? Anis hin argine. Jaalli kiidha. Akkam? Nagaa dhamti? Nagarree miti ati ishee. Nagarriin akkam? Kanaaf haasaa ooltanii? Dhugaa? Dhugaa. Obboleetti keedha? Obboleetti godha wal bara. Quxusuusaa tokkittii isaa. Dhugaa. Wal fakkaattu. Akka kun bareedu malee. Sa'u eeyyaa akkasuma namoonni baay'eenu asheenaa obboleessa keetti baatetti jedhanii majajuun ishee. Baay'ee bareeddi miti? Eenyu baay'ee bareeddi dhugaa. Eessatti ol bartan akkamitti ol bartan? Saajin? Ganaa isa sitti muurra. Seenaa baay'ee qaba waan baay'ee qaba amma wal bartaniitu miti? Lakki wal hin barri akkamitti ol bartan ishee saajin natti himne. Sitti himne moo? Natti himne. Amma kana moo? Haasaa baay'ee jaallatti baay'ee ma dandeessa obboleettiin koo isa kaan nuti maashinii nama ishee wajjin hojjetu. Dhugaa dhuguma isaa akkamitti ol bartan? No. Akka gootu kana citee lafa bu'e wanticha lafaan fuudhee gati mee dhaqee. Nan gata amma booddee natti himi. Tolee gaaftee wayii karaa irratti Ilaa gaafa sanaa anatu ishee argeen. Anatu ishee argeen jalqaba. Harkasiin booddee immoo nama jaaladhu wayii argadheera siin hin jennee isuma. Isa jechuu jechuudha. Kaalsisa kana faanatu miiccaaf. Wayyaasa, surreessa. Anatu miiccaaf. Shaariin waatu Akka naaf. beektu ani immoo gaafa galgala galgala gal buskutii nan bitaa fi suuqirraa waamti hafu tokko hin jiru. Anjoollee dhaqa. Wayyaa Inni na- garuu of danda'a ture. Naan- Garuu anatu isa gargaara. Anatu miiccaaf wanti hundasaa wanti hundasaa iyyuu anatu godhaaf. Isa iyyuu jechuudha. Kaalsiin isaa akka inni itti ajaa'u. Sitti himuu hin danda'u. Qalbii Hantuutni gizee meeqa hantuutaa ijoollee fudhattee fiigdi ani ishee dudduuba. Maal goota ree? Dhugaa baay'ee baasaa jaallatti baay'ee tokko haasaa jaallatti baay'ee namatti tolta dhugaa. Kan Beekaa namni takka keetiin jiru. Si dhibala. Otoo goda keenya argite suuqa suuqa giddu kaalsisaa duwwaa jiru. Wayyaa isaa fudhattee sokkitee yeroo dheertu immoo. Laa gaannoo haa tokko sitti waan kaasii guyyaa tokko nuffadha. Ergasiin booddee immoo kan uffata abbaa isaan beeku baastee namatti laattee kan biraa uffachiistee dhufte miccite ta'ee hin beeku. Laa guyyaa tokko uffateennan caammicha keessa gaafa fudhattee sokkiti jedhe. Caammicha keessaa ishee fudhattee sokki. Dhugaa baay'ee sitti toltu re obboleettii koo dhugaa nama taphachiisutti hin gashitu. Baay'ee cimtuudhaan baay'ee dandeettii immoo dabalteetta amma mucaa hamsaayyuu hojii kan biraan qabdu re Lakki fixadhee dhufe. dhugaa taa'uma qofa si afeere Maletis. sitti tolteetti moo Baay'ee dhugaa. dhugaa Sitti waaqa tolti isheen dhugaa. Ishee jinaa isaan barbaade. nuyi deemnu re Dandeettii taare. nuyi Naa deemnu sufna. ah lama taatanii Ee moo rakkina qabu. maaffii isa silaa bitee taate suuqiidhaan Isa qaba. deemte Ee biteera silan bitee. Gaafa itti baate sana. ganumaan fixeera hojii kee Ee nan fite. amma lafa dhattu hin qabdu kan Lakki eessan dhaqa. kilaasiin hin jiru ni amma ganna kanaa Arra hin jiru maalessa. Achi baay'ee namatti tolta dhugaa. Dhugaan anillee Dhugaa baay'ee bareeddi immoodha. Ani immoo har'a reefu natti tola hartaam ciraa amma isaa baay'ee natti tolte har'a. Maal sababa yeroo hundumaa natti hin akkanas natti tolta. Narraa immoo addadha akka ayyaanaatti kabajuu qabna malee kana booddee isa guyyaa irraa. Isa irraa Kanaan booddee. akka ayyaanaatti. Achi si dhiba waa'ee isaa toon sitti mee fixi. Xinnummaa isaatti immoo maal godhe sitti fakkaata. Wayyaan har'a gaafa bitamuuf hin amantu. Nama nama nu gaafa uumamu nama nama nu. Achi uffatee bola namni jalaa qaatee. Ergaafa gaafa ergamu jechuudha. Amma waa biteedhaan erguuf miti onni immoo kan biraa bitee dhufu. Yaaduma hin qabu yaada hin qabu nama nama nu ta'u waa obboleessa koo. Akka gootu akka gootu reefu karaarraa dhufaa irra miti reenus. Kanaafuu maal danfistaa fireeshii? Maal si maal si danfisu? Buna. Si tola? Buna danfisuu fi? Maal jabanaa cabaadhaan jettu rakkoo maalii qaba? Lakkisoo cabaa miti. Cabaa miti inni jabanaan. Cabaa miti. Anoo fardatu mana kana keessa jira fardaa Lakki manatti maal galan lakki cabaa laata. maal isa maal hin cabnu. Si si danfisu ree? Baay'ee jaallatti buna kanaaf isin jechaara. Si danfisa. Si danfisu ree? Danfisii fee daddafi. Safarri keessa ture natti himi. Safara? Boordii. Boordiidha. Suma si. Maal gochuuf fetteedha? Safara maal goota? Buna danfisii fenneen noo? Wanta dhufee firraa fadhila. Bunichi kan kareessa siif haa ta'u kan jimmaa moo kan wallaggaa moo kan kaafaa moo wanta barbaadu. Is biyyarra deemtee hin bitini suuqii maa bitte inni suma bitamee dhufe godhi maal Isheen filattu ati filadhu. Waanuma jiru naa danfisi bunuma jiru. Taamti. Ee rakkoo hin qabu. Obboleettiin kee garuu baay'ee natti tolte. Baay'ee anaanuu akka namni akka isheen tolu etuma uumame maashiniin uumame wanta akka isheen namatti tolu jira moo? Dandeettii addaa qabdi arrabni ishee arrabuma saree gaduma fiiga. Irraanfatu. Gaafa kaamu dheedhii isaa moo ashaaroo isaa moo maal isa si akka barbaaddetti siin danfisa. Akka gootu yoo ofii keetti akkaan bitte ollaa koofsisii fidi. Rakkoon Isheen na filattu hin jedheen. Ati durumaa na beekta maal harka koo beekta. Ati akkam si wayya? Siif akkam bishaatu moo dheedhiyaa ta'u moo akkam? Akkuma duritti dhugdanitti. Annaqee danfisu? Lakki akka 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 maalitti? Akkuma duritti dhugdanitti akkuma dura kooftutti naa. Sammuu ta'u. Akka gootu daddafi akka immoo xiqqoo wanti taate immoo dafteen gubin immoo daraariitiidhaaf itti haasaan sin darbu booddee. Dhiifama ishee baay'ee haasofti garuu dandeettii addaa qabdi dhugaa. Arrabni ishee akkuma arraba saree magartii gara. Waan irraanfadhe sinii akkamitti dhuguu jaallattati? Sinii diimaa moo adii moo gurraacha moo maal akka siif haa ta'u? Akka gootu Oromoon siinii diimaa jaallata miti ree siinii diimaatti iddoo fidiif rakkoon qabu. Akka ofitti fixeetta maati? Akka amma karaarra deemaa jirta laata makashkashaan sirkaa dhabe malee konkolaataan. Bakka nan fidamu. Isheen akkas taasistu seetan waan tokko waanti barbaachisu kan biraan tokko hin jiru. Callistee maasofti. Rakkoo qabu. Isin dabbaruu ni garuu? Haramaachuudha. Naa yeroo bal'aa immoo hin qabaanne xiqqoo turre isheen baatii isheen baatii booddee immoo yeroo ariima isaan dabarsan. Beektanii torban kana baay'ee masi yaadaa ture. Achi amma gaafa si danfu daakunsa abullaa moo qosh callaa callaa qabaatu. Isa kan barbaadda. Akka gootu Abullaa? ibsaan jira miti? Kanuma sitti tolu godhi. Kanuma sitti tolu godhi. Tokko immoo qallaa isaa moo furdaa isaa barbaadda. Akka fedha kee. Ani wantuma hin jedhu hin qabu nama dogoggora isaarraan baranne suma qofan argan. Sirii masayyuu eessa na fidde eessa na fidde mana keessa naa kun mana keessa naa. Ishi maal gochaa jirtu isin maaltu si Dhiistee maal deemte? dubbachaa oolteti? Maal wantichi? Silsa akkuma kana na gubde amman harrii baafadhutti. Amma kanaafuu deemuun ishee si gammachiiseera. Dhugaa waaqa mana kana keessa teessu. Akka amma yoomitti akkasitti na guutu naa. Amma gaa si gammachiiseera ni? Tole nanis. Shobbaka. Shobbaka. Maal taateedha waama tokko tokko daddabaafatin kanatti fiigaa karaarra buutu moo? Maal na daddabaafatee ijoollee xinnoo duukaa qolqolaa taphachuun dhufe moo? Beektaa mala ishee kanaan dura sitti waan ture miti waan dura Maal laga shirana waan ilaallatu hin qabu. Haasa'uu jaallatti waan sareef kaan nyaate ta'een beeku arraba ishee gaffiigaa. Bashannanaa itti naf deemalee ijoollee xinnoo duukaa taphadhu ijoollee xinnoo duukaa haasa'inaan jettee naf deemni gaanaan. Kanaafuu deemuun dirqama keedhaa iddoo biraatti si geessuu hin danda'u iddoo biraatti bashannanuu hin dandeenyu moo mana malee? Iddoo biraa na geessita? Ee kama jechuudha.